Itoophiyaa miti. Haramaa anumaa bucha. Akka jabatti dhaladha. Obsinaan amata meeqati? Ana wajja. Amata 6. Eessa dhalatte? An haramaa dhumatti dhaladhe. Bakka kamitti? Haramaa Gandamutee. Hospitaala itti mana dhalatte? Hospitaala. Eenyu si bira jira gisee dhalattu sen? Ummaa tiyyaa fi abbaa kiyya. Maal godhu jira? Ani dhalu jira. Ilaaluu jira. Nama lama wal ta'anii jechuudha. Rabbi alhamdu. Akka jabatti dhalattee kan goote? Akka jabatti dhalattee kan? Akka jabatti dhaladha. Haramaa eenyu bulchasa? Haramaa anumaa bucha. Akkam? Nagaami? Nage. Kantiibaa magaalaa Haramaa. Nagaami? Nage. Biitii kam jirti silaa? Biitiin nage. Biitii nagayoo? Akkam misoomni kam jira? Misoomni nagayuma jira. Misoomni nagayoo jira. Tara duroo naan himtu silaa akkanatti si qeebala. Daawwii Haramaa bulchu. Taniin jiru bishaan Haramaa jidduutti kutee tureemi. Eenyu? Bishaan Haramaa. Jidduutti eenyu? Bishaan. Bishaan moo? Bishaan Haramaa guddaan san haroon san kutee turee miti. Hin kunne ammaas numa jira. Amma ni jira dhugaa keeti. Jidduutti kutee turee bara. Eessa dhaqee dhufe? Bakka dhaqe. Bishaanuma keessa dedeemaati bakka hunda dhaqaa gad dhufa. Eessa fa'aa dhaqee dhufe? Haramaa xiqqisha ol deemee gad deebi'a. Haramaa kanaan ol deemee eessa dhaqe? Ittiin gad deebi'a. Akkanatti? Haramaa tana duubaan? Bishaan kun? Afoo edaa akkas. Maaliif deema? Maal ta'e ni aarsanii? Nama deema gisee hunda. Gisee namni rafe ka'ee deema ofirraa? Nama deema gisee hunda deema malee gisee namni rafe miti. Gisee hunda deema bishaan kun? Tana booda ni deema dhiiroo? Tana booda as nama deema. Nama deema? Nama deema. Itti geessan beekadhaa yoo kutuus. Kanas akkas ta'a guyyaa deema. Ollaan keessan eenyu? Nama qiyyaas immoo. Nama gurguddaa naa hime. Nama gurguddaa. Ollaa keessan. Jiru. Ijoolleedha akka jirutti. Guutuu jaallu. Akkami ijoollee wali qabamtee jiraatti? Ijoollee qofa jira. Yookiin dhalaa malee jira. Namoonni biraa. Gurguddoonni dhalaa malee jira. Dubara gurguddaa qabdan. Ijoolleen xixiqqoon hin jirtu? Namni gurguddaan adeeroon abbaan faan jiru hayyoon faan hin jirtu kan ta'eessa. Jirtu. Haramaa moo? Booda haramaa hin beekna seete? Haa. Uumaa fi abbaan nama jiran isaan jiran garuu. Egaa nama uumaan tiyya haramaa dhalattee bara nin beeka haramaa nin dhufa. Anis nin beeka. Egaa dubaate ammaa haramaa hin beeku jetteetii natti taphachuu barbaadda? Dhibaan beekaa hin dandeenye. Anama haramaa faa siimu? 01 ni beekta? 01 hin beeku. Ganda 01 ni beekta? Hin beeku. Hin beektu. Ganda wantaa ni beekta? Ganda wantaati hin beeku. Ganda wantaa kam? Maal egaa? Koondominee. Koondominee ni beekta ammaati? Ni beekta? Ganda wantaa ni beekta? Ganda faa jira naa himi. Kanuma bichaa beeka. Kana bichaa beekta? Silaarraan tana siin qaba ture. 01 qofaan dhageen. Dukkaana keessan ollaa keessan irraa takkaa liqii fudhatteeti? Liqii fuudhee hin beeku. Hin fuutuu liqii? Hin fuudha. Hin deebistuusa? Maaliif qarshiin qabaaree kan hin fuudhee deebisuu hin danda'a? Sani bakka sirrii godhe. Hattuun eessatti heddummaatti? Hattuun bakka hunda nama heddummaatti. Bakka tam sirriitti heddummaatti hattuun? Dilli nu bira jirti. Haramayaa. Ayyaboo maalatti? Kophumaatti. Bakka tamitti? Achumatti. Masgiidatti moo ganda keessatti moo eessatti hatti? Masgiidattis ganda keessattis. Kophumaatti. Hattuun waan biraa nyaattu? Kophumaatti. Kophumaatti. Maaliif? Ati sirra keenya dubbitan? Yaa warra Haramayaa kophee dhiisaa. Dhiisaa kophee ni miidha. Ati meeqa see laatan? Meeqa see laatan? Maal? Kophee. Meeqa bitatte? Meeqa si jala hatanii? Ka si jala hatanii qabdaa kophee? Hatanii si jala? Ati moo? Mee maal qabda jaanii si jala hatan? Daasa abbootti lana jala hatan. Sanuu daasa. Warra hamatan qabanii qabu. Maal maal yoo si dhiisanoo? Beeku. Mee amma ati maal qabda jedhee Isaan hattoota namaan kennan qaba. Dubartuu maal yaadan ji? Ilmi namaa nyaata nyaateeti humna harkataami. Makiinaan hoo maaliif humna isaa fiddi gisee akka deemtu waan? Gaaza fa'a. Gaaza fa'aatti akkam godha gaaza akkam gooti? Ni uffatti? Gisee itti naqani sirriitti. Gisee eessaan itti naqan? Afaan qabdii? Afaan bikka qabdu jira asirra. Bakka tana? As bira hin qabdii? Akkam itti naqan asii? Asiin qulfii. Qulfii. Ani qaba? Ati hin qabdu haati baajaajii miti. Ani baajaajii miti. Asiin itti naqan? Achirraa humna harkatti duuba isin? Maashaallah. Ijoolleen du'aa ni godhatti? Ni godhatti. Maal jette? Akkuma namni hundi godhatu godhatti. Fakkeenyaaf maal fa'a jette? Maal fa'a jette siimu? Yaa Rabbi yaa Rabbi jannata nu seensi. Yaa Rabbi nu milkeessi. Ijoolleen? Abbaan karameellaa yaa Rabbi yaa Rabbi muskuda yaa Rabbi buurii fa'a jette. Akkas hin jettu kaa. Hin jettu ijoolleen? Annin jaamee gisee kana mana. Gisee dhokottee yaa Rabbi karameellaa hin jettu? Hin jettu hin jiru. Hin jiru. Si dhagee jira taa'e. Hin jiru. Sheekootiin hoo maaliif du'aa godhatti? Waanuma nuti jennu kana jaan kaa isaanis. Haya warri aangoo qabu hoo maal jedhu du'aa godhatti? Isaan maal hin godhatan isaan numaa. Du'aa hin godhatanii warri aangoo irra jiru? Maaliif? Faayidaan isaanii nama dursisuu. Nama? Dursisuu. Amma akkamtii akkasiidha? Mee amma akkamtii akkasiidha? Haadha. Ni uffata harka kiyya. Isaan numaa hin godhatan. Akka godhan akka jaani yaa Rabbi yaa Rabbi shugguxiin harkifaa jaan malee uumaan jaa. Duba Rabbiin ni ergaafi. Ani beekuuf akkanuma jaan isaan. Nagaan nu haa bulchu. Amiin. Amma akka gootu egaa tasaanii nu himtu nuufis du'aa yoo godhe Rabbi nagaan nu haa jiraatu. Amiin. Mukaa fi dhagaan Rabbi ni gabbaranii? Hin gabbaran. Ni gabbaran. Hin gabbaran. Aboo akkamtti hin gabbaran? Hin gabbaranii bakka. Aboo ni gabbaranii taa'e? Hin gabbaran. Ni gabbaran. Hin gabbaran. Ni gabbaran. Hin gabbaran. Akkamitti hin gabbaran? Hin gabbaran numaa. Moo ni gabbaran? Hin gabbaran. Rabbi hin gabbaranii? Maaliif? Isaan lafuma taane akkamitti Rabbi kadhatan isaan qowwani. Kun taa'u. Afaan qabaachuu baatan Rabbi hin gabbaranii? Akkamitti dubbatarree? Aboo taa'i. Harkaan hin qaban, miilaas hin ijaas hin qaban, funyaan hin qaban. Rabbi ni gabbaran garuu. Gurraas hin qaban, mataas hin qaban. Nuti beekuu baannus isaan garuu Rabbi ni gabbaran. Hin gabbaran. Ni gabbaran. Hin gabbaran. Aboo ni gabbaran. Hin gabbaranii. Taa immoo. Taayatti. An taa'utti hin jiraan. Hin gabbaranii hin jee Ni baranis. gabbaranii hin jee isaati. Anis hin gabbaranii hin jee. Amma ati malaayikaan Rabbi ni gabbartiimi? Ni agarra dugsiis hin gabbartu. Dhagaa fi mukniis gisee isaa Rabbi gabbara nuti hin agarru garuu isaan Rabbi isaanii ni gabbara. Hin gabbaran. Rabbi uumeen isaa Isaan rabbumaa uume garuu hin gabbaranii. ni gabbaran. Hin gabbaranii. Na dhaga'i immoo nama ni gabbaranii. Hin gabbaran. Aboo na dhaga'i. Nama badaa ka biyya guutuu cinqe. Biyya kana zal godhe. Nama badaa. Yoo akkam godhan gaarii deemte. Ayyoo lafaan dhaanii lafa darbanii hin fadhaa'u. Ati Nama akkasii nama badaa hin kan fadhu. lafaan dhawanii Lafaan dhaawanii isuma kana fuudhanii akka lafaan dhawanii miila irraa ajjatan. kan booda miilatti gadhiisan. Achi booda Achi booda ni tuman harkaan. Boksiidhaan. Achi booda Achi booda kaanis tuma. Kanaatti deebisa. Achi booda lamaan achi jira. Addaan hin dhaan. Mataa kanaan ammas. Achi booda Egas booddee ammas miilaan sirri. Miila fi miila kanaan ammas. Miila kana. Qaamni guutuun achi jira. Achi booda Egas booddee tuman waan hundaanu. Waan akkamii. Hawaaniin ammas miila kana hundaanu tuma. Kanaan kanaan miila gideetti deebisa. Achi booda maal ta'u? Waan biraa hin hafu. Yoo nama gaarii ta'e. Nama gaarii ta'e maal gootu? Maal fa'aa gootaaf nama gaarii sila? Yoo maal godhaniif gaarii dha jettaati? Nama gaarii miskiina yoo maal godhaniif gaarii dha jetta? Qashuma qannaniif hawaii qabani. Namni gaarii miskiina? Nama gaarii miskiina hin jenne maal tanaati? Ahaa saniin baanu amala hin baanani. Nama gaarii miskiina osoo hin taane nama gaarii amala miskiinaa hin baana kiisha miskiinaa hin baana. Maal yoo godhaniif gaarii dha jetta? Yaa waan takka bibbitaniif hin gaarii. Waan akkam? Waan akkam? Waanuma nyaatan kana kaa waan biraa maal bitaniif? Nama gaarii nyaata bitaniifi? Xibsii bitaa fi geessaa fi jeeqa. Eegaa. Duwwa maal bitanii waan biraa? Biyyi teenya kun eessa teessi? Biyyi teenya biyyuma teenya teessa. Silaa eessa teessi? Eessa biyyi teenya? Biyyi teenya ana Ramaayo. Aramaa keessa gizee baase? Eessa? Aramaa keessa gizee hin beeknu. Amma biyyi teenya Itoophiyaa miti? Itoophiyaa miti. Amma ammaatti dubbii. Eessa tu? Amma siin himneere. Eessa? Ganda muutee. Itoophiyaa miti ganda muutee. Haramayaa jechuudha. Bal biyyi too amma fakkeenyaaf biyya paaspoortii fudhattu. Itoophiyaa jettee fudhatta. Haramayaa jettee fudhatta. Waan bikkumatti dhalatte sanitti jetta biyyi tiyyachii jettee himta malee tokko. Ati akkasii garuu seerri dalagdaan Itoophiyaa jettee fudhatta. Amma ati gisee biyya sanaa baate Ameerikaa fa'aa gisee biyyi keessa isin jaanne seetu. Akkaan jiruun ganda muuteetiin jaana isaan jaarre biyyi tiyya malee ni maare biyyi biraatiin ni ma. Itoophiyaan biyyi teeti bara. Amma Itoophiyaa keessa eessa gisee isin jaanii Haramayaa jirta. Hin dogongore? Hin dogongore? Hin dogongore? Qabadhu. Osoo Rabbiin dhalaa uumuu baate dhiirti kam taate? Dhiirtuun waa takka hin taatu kaa maal taate? Waan takka hin taanu? Alhamdulillah. Oh. Yoo waa taane garuu siitti gaafa. Eegaa maal taate ree? Waan takka taatu dhiirti. Eegaa. Eenyuun nyaatatti kan? Nyaata ifi mana isaanii dhaqanii nyaata. Dhiirtiin? Yoo dhalaan hin jiran? Eenyu mana irraa tolcha? Eenyu ifi tolchatanii deemu. Taatee haa ta'u. Eenyu ilmoo dhalaa faa? Eenyu ilmoo dhalaa? Hin dhalatan. Dhalatan. Kazaaraan ta'utti. Eenyutu dhalate? Duboon eenyu dhalaa? Eenyu dhala? Eenyu dhalaa nam tokko dhalu haa. Nam tokko hin dhalu baay'ee kaaba sadii baala. Ati karaa bira ceete yoo haji. Yoom Yoomi yoom ce'e? Ishee yaasoo isaa. Amma dhiirti yoo dhalaan hin uumamin waan taanu beekta. Nuti. Haa haa. Ii. Dubbii tana baasi mee wayisa keessa jira. Uumaa ni taate. Yoo dhalaan hin uumamin waan taatu jettamu ni taate. Ni taate. Ni taate akkanatti taate. Silaahumaa ta'uu baanne rabbiin isaan hin uumu ture waan waa taanuuf isaan uumu. Biyya teenya tana eessaa dhukkubu? Kita kan dhukkubtu. Isii qofaatu takka hin dhageenye? Isii qofaatu. Yaa isiin tuqamti hin tuqamtu namaa miti. Isii qabbanaan na dheettee karaa cimaa deemtu akka dhagaa gartee. Hin dhagaa. Jireenya koo. Hin dhageenye. Biyyi teenya fuudhanii kana dhukkubsattee. Ni deemti mee. Dhukkubsattee fuulli hundi gurraachomee agarra biyya teenya. Gurraachomee. Awwa biyya teenya dheenyi kana qabanii namni kan akkatti fiiganiini. Biyya teenya. Maal godhu? Karaa hakimaa kana fiiganiini mana yaalaa geessina jedhanii biyya teenya kana dhukkubsattee. Hin agarre. Hin agarre naan qofa naan jiyatu. Hin agarre. Hin agarre rafu jirtu. Ati ummaati akkamii kabajja? Nin gargaara waan isiin feetu nin godhaaf. Rakkoon Haramaayaan qabdu maali? Homaa takka hin qabdu hamaan. Rakkoo takka hin qabdu Haramaayaan? Awaati Haramaaya si bulchaa miti? Haamumaa bulcha. Kaayyoo ati bulchite Haramaayaan rakkoon qabu kamii jettaati? Moo akka lammata deebitee filamtuufi? Maali siyaasa rakkaan? Ana namaa Haramaayaa bulcha maal qabdiranii raatti? Isii raatti fakkaan agarre? Ni raatti. Akka namni yaa bulchaa biyya teenya akkana kana nuu ta'e waan kana irratti takkas hin jenne namni. Namni takkaa naan jira. Rabbi takkaan hin bulchuun jira jira. Nama jaalattu nama hedduu jaalattu tokkoof maal gootameeti? Namaan jaalattu. Nama hedduu jaalattuuf maal gootame? Wanta maaliin godhare? Yoo ni maallaqa qabaanne maaliin godhe? Hai maallaqa malee waan biraa qabuutu hin jiru. Duboo. Jaalatta nama kana lubbuurraa jaalatta. Maallaqa malee waan takka qabuutu hin jiru. Aha. Ima wanta maallaqa malee waa bitaniire. Maallaqa malee waan bitan dhugaadha. Dubooree maaliin godhe maallaqa malee waan bitan taanaan. Bu'aa keessanillee waan takka qabuutu hin jiru bakka ani jaalatta akkuma keessee laatta firra. Silaasumaan jaalatta waan maallaqa qabu maaliin godhattan? Duboo maaliin godhare? Humnaan illee ta'ee wanta kana kan gootu waan kana hojjetee kana hin gargaaru. Maaltu jira? Hin jiru waan takka maaliin? Dhugumaa isiniif deebi'u. Jittu makka. Kanuma jittuuti. Maal jedhamee dubbisa? Dhaa. Maal jedhama? Dhaa. Dhaa. La. La. Hundaadha moo? Ol. O. Ol. Dhalaa. Dhalaa. Dhal. No. Dhaa. La. Ayyaa akkam isa dhugama? Kun akkasuma jedhama. Dhalaa. Dhalaa. Awa dhalaa maaltu si fide? Maaltu fide dhalaas? Annoo akkas jedha kanaatu akkas jedha. Kun akkas hin jiru. Maal jedha? Dhalaan akkam taatee jira? Dhaa hin jiru dhaa. Dhaa ni jira dhugaa. Anoo laan ni jira dhugaa keeti. Dubarri akkasuma miti. Dubar aan jiru kaawwan. Dhal jee maal jechuudha? Dhal jee moo? O. Eekaa o haa. Kunis aadhaan. Oodha. Kunis. Oodha. Aya. Haa. A O Haa. Ta Taa. Haa. Ta duraa kana fixi. G R. Kun akkana maal jaama duraa kun? Kun reefu man dubbisne yoo waan taate. Waan taate lakkee. Irra naa deebi'ee qaree moosan naan sirrii himta qaree boo. Dhallaa jaame. Dhallaa. Haa dhallaan akkam taate kee? Dhalaan jennee warra. Dhallaan. Dhallaan jooka laan takka bar. Laan tokko bar. Kamisa danna booda deemu. Amma hojii jennaa kottu. Daa. Haa. Haa. Dhaadhaa miti? Haa. Dhaa. Laa. Dhal. Akkasii? O. Dhaloo. O. Dhaloo. Taa. Dhalootan jiru. Dhaloota. Haa. Heer. Haa. Hee. Hee. Gee. Gee. Raa. Raa. E. Haa. Hee. Hegee. Gee. Ree. Hegeree hoo. Hegeree. Dhaloota. Hegeree. Hegeree. Harkaan kidhaa kidhaa ableeruun dhaabee. Akkana fida immoo isin mura. Ammoo muriyaa. Wajjin murra moo kophaa kee murta? Atuma maata koo wajjin murra. Wajjin murra? Akkasiirra jira? Jettee? Qabi as qabi kottu. As. Amuran dubbe. Amma kunis kan naa keeti. Kanaan xiqqoon qabdu jedhanii keeti. Daawwattoota keenya kun sagantaa dhaloota egereeti. Ati nyaadhu maal waan hin dalagadha. Kun sagantaa dhaloota egereeti. Sagantaa teenya kanatti namni ilmaan keessan yookaan immoo ijoollee ollaa hunda fira galmeessuu barbaadan bilbila armaan gadii kan bilbila galmeessaadha. Ispoonsara keenya Nuur Istuudiyoo namni harkachuu barbaadan iddoon isaa magaalaa Direedaa ganda Koonel ganda Qalaanfoo jedhamutti dheettanii harkachuu dandeessan Nuur Istuudiyoo bilbila armaan gadii kana bilbilaa fi akkasuma Jaaffee diikoora bareedaa kana haruuza sagantaa feetan harkachuu barbaadan bilbila kanarra bilbilaa fi guddaa galatooma. Nyaata agarkan ada ini. Nyaata.